السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رفتوتا كينيا هرس ولتدبيني جرا هرس فيديو هارادا ولتدبيني أكما بيكمغا كان نتيرتو جتاجر يسوس كريستوس واكمتي كان جرون جرا سودوتا كانان والكابني جرا سودوتا غافن جدوغا إسنيف غانا ولبيكتن جرا سودوتا يتون جرا بينتي جتورا أسرتي كان لالا جرو يسوس كريستوس أكني واكاين تاني مجافا جرا راجي كان لالا جرو هرس فيديو هارادا ولتدبيني جرا keeyyata lamamas macaafa jira keessa Yesuus Kiristoos akka inni waaqa hin taane kan nu agarsiisu. Sana booda gara viidiyootti seenaa waliin daawwannaan isin jedha keeyyata lamamee isinitti agarsiisu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti Yesuus Kiristoos afaan isaatiin maal jedha beektu? Waaqayyo jira. Yesuus itti dabalee jedha ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa akkan dhaga'itti nan farada firdiin ani faradus qajeelaadha. Anoo yaada koo duukaa bu'uu hin barbaadu yaada isa an ergee duukaan bu'a malee jedha. Kana kan dubbataru baay'ee waaqawi jiraati waaqa jedhanii qaama jirri itti amanantu ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jechaa jira. Yaa ummata keenya akkamitti inni humna kootiin homaa gochuu hin danda'u otoo inni jedhu Yesuus Kiristoos ajjeesaadha fayyisaadha uumaadha akkamitti jechuu dandeenya? Yesuus Kiristoos asitti humna isaa dubbatee jira aangoo isaa dubbatee jira. Maal jedhee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee dhaabee achitti dubbatee jira. Abbaa koo irraa akkan dhagayetti faradaa jedhee dubbatee jira. Kanaafuu Yesuus Kiristoos gonkumaa waaqa ta'uu hin danda'uun isin jedha. Keeyyata lamaffaa ammas Yesuus Kiristoos kan inni afaan isaatiin dubbate akka inni waaqa hin taane kan inni dubbate jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 20 lakkoofsa 23 irratti yoo dhaxxanii ilaaltan lakkoofsa 21 kaasaa wantichi Yesuus Kiristoos maal argina akka inni jannata galchuu hin dandeenye argina jechuudha. Maal jedha agarsiisee 23 irratti innis Yesuus Kiristoos deebisee jedha xoofoo koo keessaa illee dhuguuf jirtu gara mirga koo yookiis gara bitaa koo taa'u kana jechuun egaa jannata jireenya bara baraasa jedhan jana jannata jechuudha. Gara mirga koo yookaas gara bitaa koo taa'u garuu kennuun kiyyaa miti. Taa'umsi sun warra kanaan dura abbaa kootiin qopheeffamteef malee jedha. Warra kanaan dura abbaa kootiif jechuun waaqayyo jechuudha. Waaqayyo abbaa isaa osoo hin taane abbaa waa hunda uumeeti waaqayyo. Kanaafuu Yesuus Kiristoos ergii humna isaatiin homaa gochuu hin dandeenye ergii jannata nagalchuu hin dandeenye maalii dharii waaqummaan isaa maal jedheen itti amana? Gaafii kana isinumaaf anniisa warri Peenxee warri Ortodoksii warri Yesuus Kiristoosiin waaqa jettanii itti amantan isiniif anniisa ergii jannata nagalchine ergii humna isaatiin homaa gochuu hin dandeenye maal jedheen itti amanaadha amma. Kanaafuu kana erga laallee kaan immoo mee gara viidiyootti isin dabarsina. Viidiyoo narra daawwannu kolfuun hin danda'amu. Walumaan daawwanna kallattumaan gara viidiyootti isin dabarsa. Garuu utuun gara viidiyootti isin hin dabarsin dura Effooy nama jedhamu ni beektu. Yeroo baay'ee viidiyoo darbe irratti illee dubbadheera. Ortodoksiidha amantiinsa. Yeroo baay'ee amantii Islaamaa irratti gaayyaa biyya keenya irratti akka arrabsu beekamaadha. Mee viidiyoo inni Qur'aana dubbisuudhaaf yaalii godhe irratti mee waliin hadaawwannu daawwadhaan isiniin jedha. Inna Allahu wa malaikatu yusalluna ala nabi ያዩ እሺ ከፋር ነው ተስሊማ ካለ በኋላ ያዩ እነዚህ ከፋር ነው አመኑ እሺ እዚህ ውስጥ አሁን እንትን ይላል ሰላሙ ይላል ወሰላሙ አለይኩም ተስሊማን ወመላእክቱ ተስሊማ الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها أن نبي أوكي على الدنيا كذا أمانو صلوا عليه يا وسليمة تسليمة أكما أرجيتا نميتشي كوني نما جري درجة عندي يوكان صدركاتو كفارتي أنا بيكا نسيري سريتيو جتا إسلاما غير كريستيانا تفيد جداني نما جري صدركاتو كفارتي كاتني جتشو نميتشي سن أما قرآن كانت تدبسو دا چين كما جرو نما نبي كينيا يرو دربي صلى الله عليه وسلم عرب سيك أبا ميجرا جدامي وائن اتبع ملهم بيكنو جتشو نما أكا كانت نميتشي كون
qur'aana jecha takka dubbisuu hin danda'u jecha takka agartanii garuu amantii islaamaa irratti utuu hin qoratin utuu hin dubbisin gadi bee ammas akka inni jedhu ilaala jecha takka dubbisuu hin danda'u namichi kun kiristiyaanonni beekaa keenya liqaawuntii keenya jedhanii gadi baasanii miidiyaa irratti kennatanii jechuudha akkuma isin argitan jecha tokko quraana irratti dubbisuu hin danda'u beekumsa malee akkanatti dubbachuun kun maayiniidhaan kan na dhibe ammas deebisaa isinumaaf annisaa mee viidiyoo lamaffaattiin isin dabarsaa viidiyoo lamaffaan ittiin isin dabartu kun raajiinii fi diraamaa waan jirre walitti hojjetan mee walumaan haa daawwannu kolfuun hin danda'amu ammas ሜዳ ወጣ ከአፖስትል ጋር ላገልግል አሩቱ ኢምባጡን ታቃሪ ጫንጣም ቦጦ ጦምባጡ ቂቂቂ ማራጤላ ጦምባጡ ቆርጫጭላ በሪጣቦ ኢምባጡ ቁጡጡንጡንጡንጣ አይ ጠምቦሮ ጠቁማጣ ጡጡጡጡጡጡ ሪጪማ ባጡ ኢየሱስ ጌታ ነው ada akka kanatti arroostiin maal jechuudha mee afaan kun amma afaan kun hiika qabaa mee akkuma keessanitti Protestaantonni akka kanatti biyyatti taphataa jiru. Nabiyyi jedhanii diraamaa akkasitti biyyatti hojjetaa jiru. Kun mee gocha ijoolleen sabiyyiin waggaa 15 gadi waggaa 5 gadi hojjettu mee gochi namni beekaan Protestaantii kun hojjetaa. Maal jechuudha mee afaanichi kun amma? Yaa ugaanu hiika isaa hin beeknu hiika isaa hin beektan ammas nuuf hiikaan isiniin jedha. Akkasiin isiniin jedha video kana like godha subscribe gochuun mana kana jabeessaan isiniin jedha wassalamu alaykum